Egaa dubbiin akka dubbatanii qalqalla akka jedhan jedhama miti. Waan sana akka jedhametti waan haasofne hundas akka jedhametti xumuruu qabna. Maal jechaadha? Sinuma yoo qofaa koo ta'e malee jechaadha. Amma argate jiraatti immoo dhiisi. Ani ishee argachuuf waan hin godhu hunda nan kenna amma hafuurri na keessaa bahutti. Ani immoo namtittii sana duukaa gargar baasuuf jechaadha. Amma isaatiin maal goota beektaa? Dhuguma baay'ee gaddisiisteetta taanaan deemii dhiifama gaafadhu. Anatu moo? Namtichi sana moo? Dirqama dhaqa. Dirqama gaafachuu ni qaba. Maashaa namitti sana na dhiifama gaafadha. Eeyyeen kaa dirqama maaliif fira beektaa? Dhukkubni kee natti dhaga'ama. Hiriyaa kee waan jaallattuuf akkas goota. Sirrii immoo akkuma ati jette immoo hiriyyaan kee kun nama akkasii faana akka isheen dhaabbattu hin barbaadu. Kanaafi waan sana adda baasuuf immoo dirqama amma bara kana diina fakkaattee nama nama itti deemte irraa si eeggata waan ta'eef fira fakkaattee deemta. Fira fakkaattee deemte waan gootu gootee kiyyoo kee diriirsite deebita malee akka kanaatti diina taate eeboo qabattee deemte jennaan gaachana qabatee si eega kaa. Sii galee akkasitti deemtee dhiifama Sirrii gaafadhu. makeette sirrii makeette amma na dhiifama gaafadha. Erga waan kanatti walii galtee mootuu yeroo gabaabaa keessatti kan koo taate anaaf ati immoo hiriyyaadha. Ani hiriyyaa dhiiraa keeti immoo hiriyyaa koo durbaa taane waliin itti fufnaa jechuudha. Yaadni sin galin ammaan qabee akka gidduu keessa ta'e. Waan hundas akka dubbannetti xumurra. Noor. Sila immoo xiqqoo ishee miiratti ta'anii jecha hin taane sitti dubbatu. Amma miira gaabbisti dhaga'ame. Jechi bakka itti yaadee miti miiruma keessa galee dhiifama jechuu malu. Eena. Baay'ee jechootiin barbaachisne akka kanaa gaarii miti. San irratti immoo ishee qofaatti hiriyyaa kee osoo hin taane ana wajjin illee walitti dhiyaata turte. Garuu garaa kee irraa taanaan an garaa dhiifamaa qaba gatiin ta'eef homaa rakkoo hin qabu. Maachaadha garaa qulqulluudha malee. Rakkoo hin qabu ta'u. Maal hojjetaa jirta? Hojiin hin jiru moo? Hojiin hin jiru ammoo mootuu koo birayyuu hin deemee jiru. Isaa booda kana wal argina. Ishee wajjiniin sitti tolanii dee amma asitti ni mayyuuti. Mootuu koon arga amma. Mootuu? Yaaddee taanaa mootuu wajjin qofa. Bakkuma kanan oolamniire. Ani mootuu akkuma na jaallatti isheen ati beekta miti. Baay'ee si jaallatti. Sitti himti miti waa'ee koo yeroo hundumaa. Maal afaan kee afaan ishee irraa abbuutu. Maal madhan jedhee waliin jaalalum takka jechuun dhugaa garuu anuu maal hin jedhu sin qaba waaqa ishee abbisuun jedha maal hin jedhan man kana. Ati immoo maal jettanii yoon hin jedhu dhabe. Jaalala mini jaalala mini kun immoo waama waama ta'e jira yoo ta'e malee. Maal ta'e ta'e jechuun waamti jiru iyyuu hin jedhu maal faas hin jette kan waa'ee koo. Dhiisime. Ani ishee gaafa isheen nu dhiisitu yoo jechaadha. Sa'aatiin isheen ga'uun immoo irra deebi'ee itti kaanaan waan biraadha. Xiqqooma ishee xiqqooma ishee paartii ma jaallattu keessaa natti himi. Dhiisita. Haafu. Dhiisi isheen himti sitti haa himtu. Amma iyyuu natti himti amma sa'aatii booda guutummaa isaa wajjin oolla. Sa'aatii booddee guutuu isaa wajjin ooltu? Jechuun wal argina qaama. Anis ishee biraa galuu hin jaalladhu, isheenis na biraa galuu hin jaallattu. Yeroo hundumaa wajjin oolla. Mootuu jechuun mootuu inuma namoota beektan jireenya koo waan hundumaa koo namoota. Anis immoo akkuma isheen namoota mo'ameera. Garuu sanis jaalli siif maallaa? Jaalalli maal dha? Wal jaallattaa wajjin taataa gaafa wal dabbartu wal dhiista gaafa hiikkaa maal qaban biraa? Jaalli siif kanadha? Jaalalaaf ulaagaan jira. Attam maal jechaadha ulaagaa baay'ee jira malee. Fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf umurii tokkorra jiraachuu qabdaa. Barataa fa'aa waan akkas akkas akkasii mana jira. Akkam jechuun naan gala. Umurii tokkorra jiraachuu qabda sirrii. Kan biraan jechuun kanarra maal? Umurii tokkorra jiraachuun si galee nami? Bakka si Dhugaa. Mootuun garuu siif maalidha? Mootuun. Mootuun anaaf waan hundumaa godha. Harmeen ishee deessee haa eebbifamtu. Obboloonni ishee, firoonni ishee, maatiin ishee guutummaa isaanii haa eebbifaman malee. Waa'ee mootuu waan ittiin si ibsu jechoonni yeroo hundumaan jedha baay'ee jecha kana. Waa'ee mootuu ibsuuf jechoota tu naan qaba. Jechoota si hanqata. Akka isaantu guddisantu baay'ee manatti tola. Amala qabdi, safuu beekti, aadaa isheen kabajji, eenyummaa isheedhaan boonti. Eeyyee sirrii matte waan hundumaa isaa sirrii jetteen. Garuu immoo warra isaanii gaafuma fuutee wajjin jiraachuu jalqabdan iyyuu gaafa sun hin qaqqabda mariifatti. Haa ta'u tole rakkoo hin qabu. Eessatti immoo wal arguufatarre? Mootuu wajjin moo? Maal iddooma yeroo baay'ee isin teessan sana? Achumatti wal agarree fagoos hin deemnu. Bakka yeroo keessan isin jalaan qabadhu nan deema. Haa ta'u hin deemtaa? Haa ta'u. Jabaadhu bakka. Ciao. Hello. Eessa jirtaa Tullu? Maanni ati immoo yoom achiin baate? Deebii safaratti sin barbaada. Deebii kootu safara hin jire maanni? Gaaddoo garaa keessaa immoo hin qabdu. Cagarraamii wayii. Oo hin barfanne immooti. Qalee wayii. Sa'aatii kos beekaka. Maal eenyutti baatee baddare? Sibatti. Asiin hin dabaladhu siin jedharas. Hin fixne? Amma fixeera. Gaaddoon dhuftee na bira oolte deemte. Yoo? Amma kun amma reefu kun reefu machi geesse. Ee, na biras dhuftee turte gana. Maare? Xiqqoo mataa na naannessitee immoo erga si dhiifama wal gaafanneerra. Maal goote? Xaa'uma kee jedhuriidha. Waan biraa miti. Ana biras ganama dhuftee jechuudha. Mataa na naannessite miti naan immoo. Aafu garuu amma dhuftee dhiifama naan jettee natti natti alaalamtee deemte. Garaama keessa waan tokko qabdu. Waan tokko iyyuu sirriitti ishee beeka soo. Dhugaa akkam namatti Hin toltu. bulchattu iyyuu. Isa dhugaa. Maarree sana ganama na loltee ganama natti dheekkamtee ganama na jibbitee amma deebitee immoo na jaallatte. Egaa iddoo. Hiriyaa bareedduu qabda dhugaa. Sitti baate illee hin jedhu. Qosi. Hin deemna sa'aatiin ga'e. Deemna? Eh. Dhufnee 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 maalla? Ariifachiiste na Immoo waan. yoo daddaftee dhufte maal dhati? Maal fiigaan dhufe kana caala maal dha ree? Maalla maal taate? Isin wanta nu yaadne hundumti isaa akka jirutti laga galaadha. Dhiifama naa gochuu didee kanaan hin jenne. Maalla? Natti himi maal taate? Dhiifama maal naa gochuu dida? Natti dhiifama gaafa naan dhiifama naa gochuu dida? Isheetu dhiifama sii gochuu didee ree? Lakki boo isheenis dhiifama naa gootetti samii kan bade. Maaltu ta'e ree? Nun isaaniin gargar baasuuf jooraarrani isaan immoo kunoo wal beellamanii qaxaroo qabatanii. Eenyu? Beellama. Eenyuma dhaga isheenii obsi daangaa darbe jechuun kana gaa. Ani san deemiti dhiifama gaafadhu dhiifama godhu dhiifama siifaa godhu jedhu kana wal beellama arti isheen. Ati maaliif namittiin natti agarsiistuun jedhee man. Sitti agarsiisa barbaannaan maal nama dhasee ta'eeti nama akkamittiin etta waan ta'e kiraa funaansa kosii tokko lama. Nama mini. Kosiittin dabalaan egaan immoo kosiidha miti kosiittan dabalaan anis kosii kosiin gadi boolla keessatti walitti ishee gubna. Akkam beellamti isheen? Eenyudha? Deemi na geessi ati iddoo isaanitti wal beellaman beektaa? Ee beeka. Kottu bee. Amma gaa amma itti argisiisuu qabnaa jechuudha. Na geessi been. Mootuu koo Akkoo beekaa koo. utuun si qabu ta'e garuu maaluman ta'an ture. Biyyan fira hin qabne keessatti fira naaf taate, biyya nama hin beekne keessatti nama hin beeku naaf taate, waan hundumaa naaf taate. Dhugaa wanta inni naaf godhe hundumaaf Waaqayyoon osoo hin galateeffadhu isa inni siin naa kenneef immoo guyyaa guyyaa sekeendii sekeendiitti akkan isa galateeffadhu na godha. Waaqa siin naa laateef galanni guddaan haa ta'u. Illee baay'ee waaqaan galateeffadha siif naa laachuu keetiif. Garuu waa'ee jireenya keenya gara fuulduraa maal yaadda? Waa'ee jireenya keenya gara fuulduraa waan yaadu sitti himu Eeyyee. tattaafachuu, hojjechuu, achiin booda immoo waan mana keenya ittiin jiraannu, Hamma humna kootii yaaluudha. Isa kaan immoo Waaqayyoonni guddaan kun beeka. Eeyyee hin beekan. Kana yaaduun kee waan tokkodha. Isa kaaniif itti yaadduuf inni iyyuu hojjeta. Haa ta'u bareedduu. Gootoo koo. Hookoo beekaa koo. Sin qabaachuun jireenya koo keessatti waan baay'ee dabaleera. Guyyootaan akka kanatti si faana dabarsu immoo guyyootaan hin quufne, guyyoota yeroo hunda argu hawwu. Si wajjiniin guyyaa hundumaa olee guyyaa hundumaa osoo hin buleeti. Hin quufu, sin nuffas. Anillee akkasuma beekaa koo. Gammachuun iddoo biraatti argadhurraa gammachuun si bira dhufee argadhu naaf caala. Eeyyee dhugaa. Waaqni waliif nuuf kenne akka inni gargar nu hin baasne abdii guddaan qaba. Yoomiyyuu si dhabuu hin barbaadu. Eeyyeen beekaa koo. Yoomiyyuu wanti kun akka inni hin taane maanis beeka. Eegaa tarii jireenya keessatti wantoonni nama mudatan hin beekaman. Wantoonni hamaa yoo dhufanis wantoonni gaarii yoo dhufanis bara koo guutuu jireenya koo guutuu eenyummaa koo guutuu siif kennee si faana jiraachuun barbaada. Ati anaaf giiftii koodha. Ishee onnee koo boojitu, ishee na mo'atte, tokkittii koo waan hundumaa godhatte. Maama si godhaani. Na liqimsi. Si liqimsee, si liqimsee, si liqimsee man dadhabee. Amma immoo maal gochuu yaadaa jirta? Si fudhachuu. Jedhe kaa. Si faana galuure. Wanta nu olleedha miti inni immoo haasofneera. Situ nu faana gala. Lakkaa akkas. Nan dagadhe. Ati maal yaadatta? Waan tokko iyyuu yaadattu. Situ qalbii koo fudhe kaa. Maaldha? Ilaa ammas geenyeerra bakka kana keessa iddoo tokko jiru yeroo baay'ee kan nuti teenyu si dhaqi bakka. Asuma. Nan deebi'a akka nan argine. Sin beeksisa.